oduu teenyaa jalqabaatiin kantiibaa magaalaa Finfinnee Aadde Adaanech Abeebee dhukkubsatanii yaalaaf Ameerikaa deemuun ibsame. Kantiibaan tun dhukkubsatteetti jechuun hedduun yoo barreessan isiin immoo miidiyaa hawaasaa gubbatti dhimma kooriidarii irratti yaada kenniteetti. Xiinxalaan siyaasaa obbo Jawaar Mohaammed immoo ergaa kantiibaa tanaa hordofee yaada laateen kooriidariin daabboo ta'ee beela lama hin baasu jedhaniiru. Bal'inaan isin biraan geenya. Oduu biraatiin hiriirri mormii cimaan naannoo Tigraayitti gaggeeffamaa ooluun dhaga'ame. Kanaanis uummanni Tigraay wayyaanee balaaleeffataniiru. Gama biraatiin dhimma waraanaa irratti haadholeen Tigraay jilbiiffatanii uumaa osoo kadhatanii suuraan qoodame ijoo dubbii taheeraa gabaasa bal'aa qabna. Oduu biraatiin miidiyaan guddichi Oromoo Oromiyaa Miidiyaa Niitwork guutummaatti cufamuun ibsame. Waggoota 13 itti dhiyaatuuf seenaa miidiyaa Oromoo kan jijjiire OMN rakkoo faayinaansii isa mudateen istuudiyoo Afrikaa qabu 2 cufuudhaaf akka dirqame himameera. Dhimmicha irrattis gabaasa bal'aa qopheessine qabna. Oduu biraatiin wallisaa Qamar Yuusuf albamii isaa 7ffaa fi isa xumuraa waxabajjii 15 bara 2017 eebbisiisuufi jedhame. Gabaasa guutuu dhageessu. Oduu teenyaa xumuraatiin pirezidaantiin Raashiyaa Vilaadimir Puutiin marii nagaa Yuukireen waliin Tarkiitti gaggeeffamu irratti akka hin argamne ibsame. Zelenskiin immoo sa'aa muraasa dura Istaanbul galaniiru. Gabaasa guutuu isin biraan geenyaa. Akkam jirtu daawwattootaaf hordoftoota Anolee Global Media. Oduu odeeffannoo keenya guyyaa irraa tokko jennee jalqabneeti jirra. Odeeffannoo keenya ijoo isaa amma dhageessan guutuu isaa isin biraan geenya. Agaa xumura sagantaa keenyaatti dhaggeeffachuun yaada qabdan gara koomentiitiin nuuf barreessaa. Viidiyoon keenya namoota hedduu biraa akka dhaqqabuuf immoo laayik, sheer, sabskiraayib godhuun dagatinaa isiniin jenna. Kallattumaan gara gabaasa bal'aattiin isin qajeelcha. Oduu teenyaa jalqabaatiin kantiibaan magaalaa Finfinnee Aadde Adaanech Abeebee dhukkubsatanii yaalaaf Ameerikaa deemuun ibsame. Kantiibaan tun dhukkubsatteetti jechuun hedduun yoo barreessan isiin immoo miidiyaa hawaasaa gubbatti dhimma kooriidarii irratti yaada laatteetti. Xiinxalaan siyaasaa obbo Jawaar Mohaammed immoo ergaa kantiibaa tanaa hordofee yaada kenneen kooriidariin daabboo ta'ee beela nama hin baasu jedhan. Waggootaaf magaalaa Finfinnee tan bulchite Aadde Adaanech Abeebee tibbana dhukkubsattee yaalaaf Ameerikaa deemteetti odeeffannoon jedhu guddoo qoodameera. Kantiibaan magaalaa Finfinnee bareechaa jirti jechuun hedduun jaallatanii fi dinqisiifatan, kaan immoo lakkii miskiina buqqisaa jirti jechuun himatan tun Ameerikaa jiraachuu ofiif ammatti mirkaneessine. Tibbana miidiyaa hawaasaa TikTokii fi Facebook dabalatee hedduu gubbatti kantiibaan magaalaa Finfinnee Aadde Adaanech Abeebee dhukkubsattee biyya Ameerikaa kutaa Minisootaa magaalaa Rochester hospitaala Maayoo kiliinikitti yaalamaa jirti odeeffannoon jedhu guddoo qoodameera. Kantiibaan tun yaalaaf gara Ameerikaatti erga imaltee torbaan akka caalte kan gabaafame yoo ta'u siree hunda ciiftee jedhu namoonni dhimmicha ni beeyna jechuun maxxansaa jiran. Ta'us garuu kantiibittiin eeysaatu dhukkube wanti jedhu ammallee odeeffannoon ba'ee hin jiru. Kantiibaa magaalaa Finfinnee Aadde Adaanech Abeebee dhukkubsatteetti odeeffannoon jedhu faca'uu hordofe namoonni aktivistii mootummaa ta'an hedduun isaanii oduun kun soba jechaa jiru. Kantiibaa magaalaa Finfinnee Aadde Adaanech Abeebee kan isii jaallatuuf hojii isii dinqisiifatu akkuma baay'atu kan isii jibbuu fi isii mormus danuu qabdi. Yeroo baay'ee garuu kantiibaa tanarratti gareen finxaaleeyyii Amaaraa yoo duulan ni mul'ata. Humnoonni Amaaraa akka nama siyaasaatti isii mormuu caalaa eenyummaa isiitiin isii xiqqeessuuf yeroo yaalan hunda mul'ata. Kantiibaan tun wayita namoonni hedduun dhukkubsattee Ameerikaa akka jirtu ibsanitti isiin waa'ee kooriidarii magaalaa Finfinnee maxxansaa turte. Kaleessa galgala hedduun namoota waa'ee isii yoo barreessan isiin immoo Finfinnee bareedduu miidiyaa hawaasaa gubbatti qoodaa turteetti. Waggoota dabre misooma kooriidariitiin magaalaa bareechaa tan jirtu Adaanech Abeebee suuraa haarawa eda maxxansiteen fuula haarawa Finfinnee jechuun katabdeetti. Dhimma kana ilaalchisuun xiinxalaan siyaasaa obbo Jawaar Mohaammadis gama isaatiin yaada laateera. Obbo Jawaar Mohaammed barreeffama kantiibittii ilaalchisuun ganamaarraa ergaa dabarseen kaleessa galgala milishaa miidiyaa irraa kaasee hanga faarsee bulaatti gareen badhaadhinaa ambasaadara irraa kaasee haga ministeerotaatti misooma kooriidarii maxxansaa akka turan yaadachiiseera. Suuraan jarri qoodaa turan tun sababa malee miti kan jedhu Jawaar, suuraan Finfinnee kun gaaffii haakimoota, barsiisotaatii fi ogeeyyii biroo kaasaa jiran ukkaamsuudhaaf kan kaayyeeffate akka ta'e himeera Jawaar.
Wayita ogeessi fayyaa ijoolleen koo beela'aniiru miindaan koo mana kiraatiif hin ga'u jechuun booyaa jiranitti suuraa biliclicii maxxansuun kooriidarii nyaadhaa akka jechuu fakkaataa jedha Jawaar. Kooriidariin daabboo ta'ee beela nama hin baasu kan jedhan Jawaar mana ta'eetis qorra namarraa hin ittisu erga jedhanii booda hundaafuu waggoota 7 biliclicii irraa kan hafe humaa hojjechuu hin dandeenye jechuun kantiibaa tanaaf deebisaa laatan obbo Jawaar Muhammad. Oduu biraatiin hiriirri mormii cimaan naannoo Tigraayitti gaggeeffamuun ibsame. Kanaanis uummanni Tigraay wayyaanee balaaleeffataniiru. Gama biraatiin dhimma waraanaa irratti haadholeen Tigraay jilbeeffatanii uumaa osoo kadhatanii suuraan qoodame ijoo dubbiis ta'eera. Guyyaa kaleessaa boordiin filannoo biyyaalessaa TPLF paartii siyaasaa keessaa haqamuu ibsee ture. Boordiin filannoo biyyaalessaa Itoophiyaa caamsaa 13/2025 irraa eegalee beekamtii seera qabeessummaa addi bilisummaa uummata Tigraay haquu beeksiseera. Boordichi murtoo kanaaf akka sababaatti kan ere paartichi yeroo ji'oota 3 kennameef keessatti tarkaanfiiwwan sirreeffamaa fudhachuu dhabuudhaan akka ta'e ibsu kaleessa galgala gabaasuun keenya ni yaadatama. TPLF guutummaatti ayyamni isaa haqamuu hordofee naannoo Tigraay keessatti bifa haaraan waraanni ka'uu akka danda'u shakkame. Waggaa 4 dura uummata Tigraay waraana hamaa keessa kan galchite gareen of tuultota wayyaanee jedhamtu tun ammas ajaja boordii filannoo biyyaalessaa fudhachuu diduu isii hordofee waraanni kun waan hin hafneedha jedhame. TPLF sochii waraanatti deebi'uu eegaluu kana hordofee uummanni Tigraay arra ganama irraa kaasee hiriira ba'uun wayyaanee balaaleeffateera. Haaluma kanaan hawaasni raayyaa ganama kana bakka takkaa hiriira ba'uun sochiin waraanaa amma mul'achaa jiru kun hatattamaan akka dhaabbatu gaafatan. Uummanni raayyaa guyyaa irraa caamsaa 7/2017 ejjannoo gareen Dabratsiyoon fudhachaa jiru sirrii akka hin taane ibsuun gareen Dr. Dabratsiyoon Gabramikaa'el tarkaanfii waraanatti geessu kana akka dhaabu gaafataniiru. Guyyoota dura ibsa Dr. Dabratsiyoon Gabramikaa'el kennee ture ilaalleerraa kan jedhan uummanni raayyaa ibsi Dabratsiyoon sun nagaa uummata keenyaa waan laamsheessuuf cimsinee morminaa jedhaniiru. Sagalee irra dhageessisan keessatti uummanni Tigraay akkana jechuun garee wayyaanee mormaniiru. Dabratsiyoon uummata Tigraay irratti waraana biraa labsuu ammatti cimsinee morminaa. Nuti uummanni raayyaa lola amma booda hin barbaannu. Sagaleen uummata raayyaa dhagaamuu qaba. Sammuu waraanaatii fi duubatti hafummaa keessaa gareen Dabratsiyoon bahuu qaba. Ammatti uummanni Tigraay uummata tokko adda facaasuudhaaf sochii godhamuus hin fudhannu. Isa bira dabree ergama shaabi'aa fudhachuudhaaf yeroo hin qabnu uummanni hiree isaa ofumaaf haa murteeffatu jechuun sagalee isaanii dhageessisan. Akka Dimtsi Wayyaaniin gabaasetti hiriirri mormii kun haga oduu tana qindeessinutti bakkoota garagaraatti gaggeeffamaa jira. Kan namoota hedduu ajaa'ibe garuu hiriira qofaa miti arra kan gaggeeffame. Haadholeen Tigraay waraana dadhaban akkuma suuraa kana ilaaltan jilbeeffatanii uumaa isaanii osoo kadhatanii mul'atu. Haadholeen Tigraay warri raayyaa irraa ta'an kun jilbeeffatanii uumaa isaanii yoo kadhatan yaa Waaqayyo uumaa lola dadhabneerra nagaa nuuf buusi jechaa turan. Waraana waggaa 2 gaggeeffame keessatti namoota miiliyoona kan dhabde Tigraay waraanni sun akka hin deebineef ummanni uumaaf uumama kadhachuutti cicheera. Gareen of tuultu wayyaaneen ammas shaabi'aa faana dhaabbachuu waraana biraa banuudhaaf qophiirra akka jirtu himamu erga eegalee bubbuleera. Kaleessa garuu boordiin filannoo biyyaalessaa paarticha haquu hordofee waraanni kun ka'uun hin hafu jedhamee sodaatame. Kanaaf uummanni Tigraay amma hiriira ba'uuf dirqame. Kun kanaan osoo jiru guyyoota itti aanan keessatti aanaalee 14ttis mormiin kun itti fufa jedhame. Oduu biraatiin wallisaa Qamar Yusuf albamii isaa 7ffaa fi isa xumuraa waxabajjii 15/2017 eebbisiisuufi jedhame. Waggoota 50f hojii damee aartii keessa kan jiru wallisaa Qamar Yusuf albamii isaa 7ffaa fi isa xumuraa waxabajjii 15/2017 Finfinnee hoteela Skylight'tti akka eebbisiisu hime. Eebba albamichaa ilaalchisuun wallisaan kun arra miidiyaaleedhaaf ibsa laateera. Koreen qindeessituu eebba albamichaa akka ibsetti Qamar imala muuziqaa waggoota 50 keessatti sirboota qeenxee 50 fi albamoota 7 baasuu mirkaneessan. Sirboota isaas waltajjiiwwan biyyoota addunyaa 48 irratti dhiyeesseera jedhame. Gama biraatiin Qamar Yusuf jala bultii ayyaana irreechaa bara 2018 sababeeffachuun fulbana 23 ammoo koonsartii sirbaa Finfinnee galma Barkumeetti kan dhiyeessu yoo ta'u, isa booda ammoo biyya keessaa bakkoota akka magaalaa Adaamaa, Shaashamannee, Jimma, Dirree Dhawaa, Hararitti akkasumas
biyyoota Arabaaf Ameerikaa dabrees Awustiraaliyaatti koonsartii ni dhiyeessa jedhameera. Gama biraatiin dookumantariin imala muuziqaa waggoota 50 Qamar Yuusufis qophaa'aa jiraachuu korichi ibseera. Oduu biraatiin miidiyaan guddichi Oromoo Oromiyaa Miidiyaa Neetwork guutummaatti cufamuun ibsame. Waggoota 13 itti dhiyaatuuf seenaa miidiyaa Oromoo kan jijjiire OMN rakkoo faayinaansii isa mudateen istuudiyoo Afrikaa qabu 2 cufuuf akka dirqame himameera. Jawaar Mohammadii fi garee isaatiin waggaa 12 dura hojii kan eegale OMN sirna tokko jijjiiruu keessatti gahee leencaa kan taphate miidiyaan kun Ameerikaatti hundeeffame boodarra gara biyyaatti galuun osoo hojjechaa jiru saamamee marroo lammaffaatiif gara biyya alaatti kan godaane OMN amma hojii dhaabuun isaa mirkanaa'eera. Oromiyaa Miidiyaa Neetwork waggoottan dabran keessumaa Hacaaluun ajjeefame erga biyyaa baafame booda rakkoo hamaan isa mudatee ture. Kanaanis rakkoon faayinaansii miidiyaa kana guddoo qoraa tureera. Qabeenyi isaa miiliyoonaan lakkaa'amu meeshaa isaa dabalatee kan saamame OMN erga qabeenya isaa mootummaan saamee booda tasuma akka miidiyaatti guutuu ta'ee hojjechuudhaaf takka haalli isaaf mijate akka hin beekne boordii miidiyaa kanaa deddeebiin ibsaa turan. Waggoota 3 dabre immoo rakkoon faayinaansiitu miidiyaa kana ittuu cimtee miidiyaan kun akka cufamu gooteetti. Gaggeessitoonni miidiyaa kanaa irra deddeebi'iin uummanni miidiyaa kanaaf akka tumsuu fi miidiyaa kana akka gadi dhaabu gaafachaa turan. Ta'us garuu miidiyaa kana deebisanii dhaabuudhaaf fedhiin uummanni agarsiise xiqqaa ture. Miidiyaan dhugaa Oromoo karaa dhugaa qofaan gabaasaa ture kun waggoota 3 dabre cufamuuf deema jedhamee akeekkachiifamuus amma dhumarra waan harkaa qabu guutummaatti fixatee hojii dhaabuun isaa himameera. Haaluma kanaan istuudiyoo 2 Afrikaa kan qabu Oromiyaa Miidiyaa Neetwork lachuu hojii dhaabdeetti jedhame. Istuudiyoon isaa jalqabaa waggootaaf Ijipti Kaayiroo turte. Istuudiyoon lammaffaa immoo erga Hacaaluun ajjeefame booda Keeniyaa Naayiroobiitti banamuun hojjechaa ture miidiyaan kun. Haa ta'u malee OMN istuudiyoo tana lachuu akka cufe kan ibsame yoo ta'u gaazexeessitoonni miidiyaa kanas guutummaatti hojii dhaabaniiru. EJM odeeffannoo qabuun Oromiyaa Miidiyaa Neetwork istuudiyoo Kaayiroo qabu ji'oota dura kan cufe yoo ta'u istuudiyoo Naayiroobii jirtu garuu akkuma gaazexeessitoonni miidiyaa kanaa 3 Kaanaadaatti galaniin cufuun ibsameera. Ammatti gaazexeessitoonni miidiyaa kanaa 2 Afrikaatti argaman yuutuubii irratti odeeffannoo uummata biraan ga'aa kan jiran yoo ta'u isaanis gaazexeessaa Abiraam Birruutii fi Siraaj Sabaati. Walumaa galatti miidiyaan guddichi Oromoon nan qaba jedhu Oromiyaa Miidiyaa Neetwork hojii dhaabuu isaati. Istuudiyoolee qabu cufee ammatti yuutuubii qofa irratti gaazexeessitoonni hojjechuuf dirqamaniiru. Yeroo Oromoo miidiyaa barbaadutti miidiyaan guddichi Oromoo cufame. Miidiyaaleen Oromoo banaman haala kanaan yoo cufaman kun isa jalqabaa miti. Oromiyaa Miidiyaa Neetwork inumaa miidiyaa guddicha tureedha jedhama. OBS, Waliif TV, FIB, Wiirtuu fi kanneen biroo miidiyaalee hedduu banamanii cufaman keessaati. Oduu teenyaa xumuraatiin Pireezidaantii Raashiyaa Vilaadimeer Puutiin marii nagaa Yuukireen waliin Tarkiitti gaggeeffamu irratti akka hin argamne ibsame. Zeleniskiin immoo sa'aa muraasa dura Istaanbul galaniiru. Mariin nagaa Raashiyaa fi Yuukireen jidduutti kamisa irraa magaalaa Tarkii Istaanbul keessatti gaggeeffama. Pireezidaantiin Raashiyaa Vilaadimeer Puutiin garuu akka irratti hin hirmaanne Raashiyaan beeksifteetti. Puutiin marii nagaa kanarratti qaamaan akka hirmaataniif pireezidaantii Yuukireen Volodimir Zeleniskiitiin waamichi taasifamullee maqaa qondaaltota tarreeffamanii keessatti garuu hin argaman. Puutiin bakka isaa gargaaraa isaa gara Istaanbulitti ergan. Kanaanis ammoo jiila Raashiyaa kana kan dursan Vilaadimeer Meedisinkiin akka ta'an eerame. Zeleniskiin kanaan dura marii kanarratti Puutiin qaamaan argamuu qaba jechuun dubbachaa turan. Kanaanis fuulaa fi fuulatti isa faana mari'achuu akka barbaadan ibsaa turan. Pireezidaantiin Ameerikaa Doonaald Tiraamp gama isaatiin osoo Puutiin kan argaman ta'e akka ofiifis irratti hirmaatan kaleessa dubbatanii turan. Zeleniskiin ammoo reefu sa'a muraasa dura Istaanbul qaamaan kan galan yoo ta'u pireezidaantii Tarkii Rajab Xayyib Erdogan waliin wal arguun himameera. Eenyu akka Raashiyaa irraa dhufu ilaaluuf eegaa jirra jedha Zeleniskiin. Achiis tarkaanfii Yuukireen fudhachuu qabdu amma boodana murteessaa haga ammaatti garuu mallattooleen gama isaanii irraa mul'atu yookaan gama Raashiyaatii mul'atu ifaa miti jedha Zeleniskiin. Puutiin fi Zeleniskiin erga muddee bara 2019 as qaamaan wal arganii hin beekan. Raashiyaa fi Yuukireen yeroo dhumaatiif marii kallattiitiif kan ta'an bitooteessa bara 2022 Istaanbul keessatti yoo ta'u yeroon sunis battaluma Mooskoon weerara guutuu
Yuukireen irratti banteettidha.